biyya Arabaatii galtee natu ishee ajjeesiise na obboleetti keenya takka isiniif booda shama akkamitti hordoftoota kiyyaa ni jira galata rabbii. Viidiyoon kun namoota hedduuf barumsa taa'ee yaada yoo isinitti tole laayikii gochuun dagatina. Abbaan koof abbaan ishee obbolaadha. Isheen biyya Arabaa waggaa 9 turte akka naannoo keenyaatti qabeenya ajaa'ibaa ta'uu baatus mana gaarii makiinaa gaarii kan ijaarrattee yeroo galtu haa ta'u malee abbaan manaa ishee baay'ee tokko waan ishee jaalatuuf waggaa 9 erga teessee galtee booda ammas addunyaan nama hin ga'u mitiire mucaa tokko godhattee ammas biyya Arabaa deemee hojii xiqqoo hojjetadhee deebi'aa jettee yeroo abbaa manaa ishee gaafattu abbaan manaa ishees eeyyeen deemii yeroo jedhu anis isheenis hiriyyaa akka garaa tokko yookaas obboleetti garaa tokko jedhamna malee hiriyyaa abbaan keenya obbolaa kan jedhamu osoo hin taane haadhuma tokkotu garaa tokko keessaa nu baasee akka jedhamutti ka biyyaa fakkeenya ta'aa turre aniif isheen baay'ee hiriyyaa kan taane mucaa durbaa tokko godhattee yeroo isheen gara biyya Arabaa deemtu isheenis mucaa ishee akkan guddisuu fi yeroo natti himtu anis omaa rakkoon qabu jedhee manni koof manni ishee walitti dhiyyoodha waan ta'eef abbaan manaa koo biyya biraa deemee achumaan waa'ima bara kanaaf lubbuunsaa akka tasaa waan darbeef haa ta'u malee anis abbaan manaa hin qabu mitiire abbaan manaa ishee yeroo tokko na bira ofee waanummaa tokko laayivii waliin dabarsaa naannoo waggaa 2 erga finnee isheenis waggaa 2 booda hojiin nagaa jettee gara biyyaatti yeroo isheen deebitu abbaan manaa ishees akka isheen deebitu fedha hin qabu garuu haa ta'uutii haa deebitu mana ofiitti galuun waan gaariidha nan ilaallatu roonni jedhu anis maal siif gootii teessee siif haa hojjettu waan barbaaddu hoo narraa argattaa jedhee yeroo isatti himu innis isheetti daawwalee in dhufeenii naannoo waggaa tokko taa'ii dabaladhu jedhee yeroo isheetti himu isheenis tolee jettee naannoo waggaa tokkoof baatii 5 erga hojjettee booda nuti garuu akka isheen gara biyyaa galtu gonkumaa waan hin barbaanneef aniif abbaan manaa ishee sirriitti wal jaalannee manatti waliin galfanne biyyatun beeku malee aniif inni laayivii addaa dabarsaa osoo jirru anis mucaa ilmaa tokko ergan isarraa argadhee booda isheenis uftee mana ofiitti yeroo galtu dhugumatti haadha qabeenyaa taatee sarratanyaa godhattee mana ofii keessa yeroo isheen gortu anis abbaa manaa isheef mucaa tokko waan hin godheeruuf isheen aniif isheen hiriyyaa waan taaneef guyyaa tokkoyyuu abbaa manaa isheetti na shakkitee kan hin beekne guyyaa tokko garuu mucaan kee abbaa manaa koo fakkaataa jettee yeroo qalladdu yookaas yeroo qoostu anis eeyyeen waggaa hamma kanaa biyya Arabaa yeroo ati teessu abbaan manaa kee eessa taa'a jettee hin shakkitu wayii garuu galata rabbii orma biraan deemnee natu siif qabee taa'ee abbaa manaa kee jedhee yeroo isheetti himu isheenis miira keessa galtee akkana jechuun maal jechuudha ati hiriyyaa koo miti moo jettee abbaa manaa kootiinis hariiroon siif ishee gidduu jiru maalii jettee yeroo gaafattu isheen akka abbaa manaa koo ta'e hin beektu inni garuu abbaa manaa ajaa'ibaa naaf ta'e qarshii isheen biyya Arabaatii ergitu qixxeetti anumatu nyaate jechuuf nama dandeessisa waan ta'eef har'a garuu yeroo isheen afaan bantee dubbattu inni jechuma tokkoon yeroo gad ishee teessisu anis baay'ee gammadee mana isaanii buna uguun dhaqeera mucaan koos isaatiin abbaa jedha waan ta'eef isheenis baay'ee tokko waan aartuuf ulfooftee naannoo baatii 7 erga fixxee mucaan gadameessa ishee keessatti akka lubbuun isaa bahe yeroo itti himan isheenis baay'ee tokko rifattee lubbuun ishee amma baati jedheetoo ishee eeguu isheenis mucaan sun gadameessa ishee keessaa erga bahee mucaa abdii ofii ishee immoo lubbuutiin oolte haa ta'u malee dubartiin mucaan jalaa mi'amus yookaas seeraan deessus inumaa dubartii madeesse jedhamti mitiire anis akkuma nama tokkootti nyaata akka naannoo keenyaatti marqaa yookaas mooqa jedhamee kan beekamu anis hojjetadhee yeroon geessuu fi isheenis ani nyaadhu narraa fuudhii deemi yeroo isheen jettu anis maal shakkiteetii rakkoon maaliif akkas jetta jedhee yeroo ishee gaafu isheenis mucaan koo kan du'eyyuu sababii kee ta'uu hin oolu ani sumaan shakkaa irraa bahee
bahi jettee yeroo isheen iyyitu anis eeyyennan baha jedhee nyaata fuudhee deemes erga isheen na salphistee booda abbaa manaa ishee waliin walii gallee qoricha akka inni isheefii kennu anis qoricha qopheesse waan naqeeruuf qoricha sana abbaa manaa isheetti kennee abbaan manaa ishees nyaatuma keessa kaahee erga kenneefii booda isheenis naannoo torbee tokko osoo iyyituu ani gubadhe maraadhe soo jettuu halkan tokko keessatti du'ute osoo hin taane torbee tokkotti siqaayii argitee addunyaa kanarra yeroo boqottu isheen duute naannoo baatii lamaa osoo hin gahiin sargii ajaa'ibaa godhannee manuma ishee sanatti erga wal galfannee booda abbaan manaa koos ergan siin argadhee jireenya gammachuu jiraadhee baga rabbiin lubbuu ishee baase jechuun yeroo hundaa yeroo natti faarsu ammas dabalee mucaa durbaa tokko ergan argadhee booda mucaa kan ishees uman guddisa kan koos ijoollee lamaan inuman guddisa haa ta'u malee abbaan manaa koo umarratti akkamitti haadha manaa koo biyya namaatti gubachaa turte akkas goota jechuun halkaniif guyyaa yeroo na cinkuu jammaru maarree aniifatti walii gallee lubbuu ishee baasne mitiiree har'a maaliif akkas naan jetta yeroo jedhu innis kanaa booda anis hin beeku atis nan beektu waan goote malee akkamittiin haadha manaa koo ani akkas godha jechuun guyyaa tokko osoo waan hin beekin gurra koo gara morma kootti yeroo qayeeshu albeen gurra koo gar tokkotti muree anis ijoollee koo dhiisee rifadhee dhiigni sonarra yaa'u mana sana keessaa ergan haa ta'u malee maatiin koos gara mana kanaatti gonkumaa akkan deemne nuti sin barbaanne arginaan jedhanii abbaan manaa koos ishee ajjeesee mana hidhaa taa'aa jechuun namootatti yeroo himu anis baqadhee naannoo magaalaa Finfinnee naannoo waggaa tokko erga mana namaa hojjedhee booda gara biyya Arabaa erga dhufe ijoolleen koo lamaan manni sun karaara waan ta'eef osuma taphachaa jiranii mucaakoo kan ishee yeroo biyya Arabaa jirtu kan hin da'e makiinaan rukutee battalumaa yeroo du'u mucaan koo durbaa immoo dhukkubsattee naannoo ji'a 6 yookaas baatii 6 erga addunyaa kanarraa qarshii waan hundumaa abbaa ishee irraa fixxee booda du'aan addunyaa kanarraa boqottee anis biyya kana keessaa ergan hojjedhee maadaamiin koo qarshii amma siin buusu har'a baankiitu hin jiru har'a sana kana ta'e bor kana kana ta'e soo jettuu qarshii baatii 7 na uwwattee ilma waliin na dabadabanii akka lubbuun koo bahutti na caccabsanii mana sana halkan makiinaarra na kaa'anii ija koo hiitee bakka biraatti yeroo nagattu anis bakka hin beeku silkii hin qabu biyyuma kana keessa otoon deemaa jiru lafa barii shurta yookaas poolisiin na qabee mana hidhaatti erga na darbee booda achi keessas naannoo waggaa tokko taa'ee gara biyyaa ergan galee ammas biyyuma taa'een rakkachaa jira gaafii mana namaa jalan bula gaafii immoo mana nama yoo olna seessan olan seena bakkuman jiru iyyuu hin beeku osuman kanaan jiru ammas gara biyya Arabaatti ergi namni na deebisee qarshii hojjettee nuuf laatta deemi jedhanii ergan dhufe ammas reefun baatii 3 fida madaamiin koo baatii 3 keessatti yeroo shanjaa yoo narreemne yookas yoo nattin tufne yookas ijoollee ishee yoo narreebsisne guyyaan sunu guyyaa isheetti waan hin fakkaanneef ammas garatti deebi'u abee halkaniif guyyaa gara koos wallaalee qarshii hojjedhus waan tokkon argadhu ammas naaf hin laattu mee yaadni keessan maalii ijoollee yaada isaanii qooddatan yeroo baay'ees nan dhaggeeffadha koomentis nan dubbisa mee anaan immoo maannaan jettu ana obboleettii keessan akkuma keessan biyya Arabaa of jijjiiruu dhufe garuu biyya Arabaa kan turte kan of jijjiirte lubbuu ishee ergan baasee lubbuu isheetu narraa iyyaa jira fakkaata waan godhus wallaalee halkaniif guyyaa gubachaa jira mee maannaan jettu carraan koo maalii yoom maal godhe milkaaha yaada keessan naaf qooda galatoomatti obboleettiin keenya seenaa kanarraa waan hedduu barachuu dandeessu fakkeenyaaf abbaan manaa keessan tokko abaluun hiriyaa kooti jettanii walitti gaafa amantan jarri waliin hariiroo akka qaban gonkumaa shakkii hin qabaatu ilmi namaa kamiyyuu siif hiriyaadha malee isaan waliif hiriyaa miti ati garuu abbaan manaa koo hiriyaa kootti yoo si qamaa rakkoon qabachuu dandeessa irra caalaan keenya namoota hundaa amanuutiin jireenya keenya diiguu lubbuu keenya abuu dandeenya obboleettii keenya cubbuu ati hojjette waan baay'eedha rabbiin
lubbuu keessiif haadhisu ankaraa gama koo yaadansii qoodu tokkollee hin qabu sababiinsa waan itti gochaa turte waan guddaadha waan ta'eef haga lubbuu ishee biyya arabaatti isheen gubattee dafqa isheerraa ishee balleessutti geessetta waan ta'eef rabbi si haa gargaaru jechuu barbaada. Hordoftoonni kiyya maal akka isheen gochuu qabdu yaada keessan qooduu fi hin dagatina.